بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota hiikaa qur'aanaa, barnoonni keenya ka hiikaa qur'aanaa ka gama dhumaatii eegalle irraa suuraa 92rra jirra jechuudha. Saniifuu akka gaaritti jala hordoftanii baradhaan isiniin jaa, fardeessaa jala hordofaadha. Akkana nu qara insha Allah Ramadaan. Barakallahu fiika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى، فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى، فأنذرتكم نارا تلظى، لا يصلاها إلا الأشقى، الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى، إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، ولسوف يرضى. Gaarii, suuraan irra jirru irraa suuraa 92ti jenne, suuratul leyli jedhamti maqaan isiidha. Isiin suuraa makkatti buute, suuraa makkiyyaadha. Aayanni isiidha yookiin birkiileen isiidhaati 21. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Akkana jedhuuba gooytaan: والليل jechaan halkaniin kakadhee jaa, إذا يغشى jechaan hoggaadha cuqqaalee je dukkanaa. والليل jechaan halkaniin kakadhee, إذا يغشى jechaan hoggaadha cuqqaalee je, takkaa hoggaadha hagooge uumaa cufaawii, akka kana jechuudha. والليل jechaan halkaniin kakadhee je, إذا يغشى yoggaadha hagooge yookiin cuqqaalee. Maal cuqqaala dhiiroo? Asitti wanni inni hagoogu yookiin cuqqaalu waa lama jechuudha. Tokkoffaa duratti guyyaa hoggaadha gartee inni hagooge jechuudha. Halkan hogguu dhufee guyyaan hagoogame. Akkana: والليل halkaniin kakadhee, إذا يغشى jechaan hoggaadha hagoogee jeefa guyyaa sanii. Takkaa kalamadaa immoo إذا يغشى jechaan hoggaadha hagooge yookiin cuqqaalee uumaa rabbii cufaa hoggaadha cuqqaalee dukkana isaa saniin hoggaadha waa cufaa hudhoyse jechuudha. Akkana duuba rabbiin kanaani kakate. Halkan kanaani dukkanaan hoggaadha gartee uumaa cufaahuu gartee hagooge yookiin cuqqaalee yookiin guyyaa gartee gaa hoggaadha dhabamsiise jechuu halkan kun. والنهار jechaani guyyaan kakadhe maasiisi, إذا تجلى jechaani hoggaadha ifee jem, hoggaadha ifee halkan guyyaadhaan kakadhe. Rabbiin waan faallaa walii jiruuni kakate jechuun maasittiis hedduu akkasi jechuu bara. Waan faallaa walii jiru gartee suduuda walii jiruuni rabbiin kakate. والنهار jechaani guyyaan kakadhe je, إذا تجلى jechaan hoggaadha ifee je, takkaa gartee hoggaadha ifni isaa addaan beeysaniin kakadhe ja. Hoggaadha ife jechuma guyyaanis, halkanis gartee hoggaadha hagooge dukkana saasaniin uumaa rabbii cufaa'u, takkaa guyyaa hoggaadha hagooge akkana saniin kakadhee ja rabbiin. وما خلق الذكر والأنثى jim. وما خلق jechaani nama uumeen kakadhee jim. الذكر jechaani kormaadhaa fi والأنثى jechaan dhalaa uumeen kakadhee jim, akka kana jechu. وما jechaani nama خلق jechaan, وما خلق jechaan وما isa خلق uumeen kakadhee, الذكر jechaani kormaadhaa fi والأنثى dhalaa uumee jim. Takkaa dhiiraa fi dhalaa ka uumeen kakadhee. Azzakar wal unsaa jechuun waan kormaa fi dhalaa ta'e cufaanuma qabata namaa fi ka biraatis. Maan asii Rabbiin ifumaanuu kakate jechuu lubbuma isaatiin. Man jechuudha. Takkaa walladhi jechuudha bar. Akkana jee duuba Rabbiin akkana wamaa khalaqa azzakara wal unsaa isa gartee kormaa fi dhalaa uume saniin kunis kormaa fi dhalaan faallaa waliitti jira jechuudha. Saniin kakadhee jee akka kana jechuudha. Wazzakara wal unsa qiraatii kana jettuutu dhufe kormaa fi dhalaadhaanis Rabbiin kakatuun inni jira. Akkana isa kormaa fi dhalaa uume takkaahuu dhiiraa fi dhalaa uume saniin kakadhee ifuma baanee ma jechuun asitti hiikkaa man jechuudhaati. Silaa maan bakka dhuftetti waan beekumsa hin qabneef taati. Waan aylii hin qabne hin jennu. Akka kanaa bareedaadha jechuu. Afaan Arabaa keessatti maan ogguu jennu hedduu warri lugaadhaa lighayri al-aaqil jedhan. Laa akkanaa miti lighayri al-aalim jechuu. Warra aqiidaan isaanii bareedduu biratti. Maaliif waan Rabbi irratti illee dubbatamtuuf jecha. Akka kana jee wamaa khalaqa dhakara wal unsaa isa kormaa fi dhalaa uume saniin kakadhe ja Rabbiin. Inna sa'yakum jechaani kunoo wanni Rabbiin irra kakate kana inna sa'yakum dalagaan keeysan la shattaa jechaani adda addaa je takkaa inna sa'yakum dalagaan keeysan la shattaa akkana wal dhabduudha jechuu dalagaaleen teeysan wal dhabduudha adda adda dalagaan keeysan adda adda. Kun ka asii dalagaa tortortuu, dalagaa fokkattuu dalaguutu jira. Kun ka asii dalagaa bareedduu dalaguutu jira. Rabbi dalagaa bareedduu warra dalagu Rabbi nu haa godhu. Kun ka asii waan bareedduu gurguruutu jira. Shittoofa gurgura ka. Ixir beeytan se'a. Kun ka asii kunoo cileefaa gurguruu jira. Uumaan Rabbii tun cufa akkanuma wal dhabdi. Kun ka asii waan halaal gurguruu jira, ka asii waan haraam gurguruu jira. Kun asii kanuma gaayyaafatti mana maree gurguru hin jiru. Gaayyaan beekaa. Akka sheeyni Oromoo tokko jee kani gaayyaa jedhanii gartee kani namni gartee keessatti yeroo fi keessatti gubu sanii bar. Haati ilma daacata yaa bunayya waqaatii da'ni udayyi'u fiihimaa awqaatiin ji'u. Gaayyaa kiyya san naa fidi mee masjimaa wajjin yeroo kiyyan keessa gubaa kaj'u san warri gartee gaa yeroo isaanii israafu akkana. Akkana duuba dalagaa namaa akkana wal dhabaa jee dalagaan keessan dalagaa adda addaati yookiin wal dhabduudha. Akkuma Rabbiin uumaa namaa kana gartee gaa heddummeesse kanatti dalagaan namaa tis akkanuma wal dhabduudha jechuudha. Kan Rabbiin dalagaa bareedduu dalagsiisu. Ka kunoo dalagaa hamtuu keessa sanuma keessa jiru jira. Duuba akka kana jechuudha bar dalagaan namaa wal dhabuun waan beekamtuu takka jechuudha. Ilmi namaa dalagaan gartee egaa hamtuu fi bareedduu jira. Kanallee laallachuu qaba jechuudha bar. Rabbiin inna sa'yakum la shattaa jee dalagaan keessa wal dhaba jee tanaafin dalagaa hamtuu tana dalagan jiinati. Akka kana. Duuba akkana jee duuba Rabbiin inna sa'yakum dalagaaleen keen dalagaan keessan la shattaa jechaani adda addaa jee takkaa dalagaan teessan wal dhabduudha jee afaan Oromootti. Kana jechuudha gartee gaa jawaaba kakuu janii bakki kakuun itti lafa kaayamtu eessa yoo jenne asi jechu. Akka kana. Hattaa kanaa miti hayawaana lubbuun qabne gartee ani if hin beeyne ka lubbuun beeyne ka gartee ayilii hin qabne san biratti illee saniihuu dalagaan isaa wal dhabdi can. Akkasitti gartee gaa hayawaana fitinaa jira boombiin faan udaan garagalchitee kanuma dhooftu. Akka kana jechuudha bar gariin namaatii kanuma akka diinichaa jira kanuma adda addaa hatta namnilleen hayawaaninis akkasumatti wal dhaba. Duuba akkana jenne sa'yakum jechaan dalagaan keessan la shattaa jechaan adda addaa jee wal dhabaadha. Kun dalagaa badaadha dalagaa kun dalagaa bareedduudha dalagaa jee. Fa'ammaa man aataa immoo namni kenne horii isaa namni kenne jee karaa Rabbii keessatti namni kenne wattaqaa jee wattaqaa jechaani waaqa isaa ka sodaate akka kana ammoo namni karaa Rabbii keessatti horii isaa kenne wattaqaa jechuun ka sodaate waaqa isaa ka sodaate dubbii isaa cufa keessatti bakka Rabbiin itti kennaa jeetti horii isaattis kenne zaka baasa sanii achi sadaqaa sunnaadhaa jira kana kennata. Akkana jeeni duuba Rabbiin ammaa immoo manaataa jechaan namni kenne horii isaa namni kenne karaa gaarii keessatti wattaqaa jechaani gooftaa ka sodaatee jee wasaddaqa jechaan ka dhugoomse bilhusnaa jechaani jannata ka dhugoomse jee jannataa jira jechuu akkana. Husnaa hogguu jan maqaa jannataati jennee hiikkaa tokkotti hikkana. Wasaddaqa jechaani ka dhugoomse, bilhusnaa jechaani jannata ka dhugoomse je akkana. Takka ammoo laa ilaaha illallaahu ka dhugoomse, dhuga nama kana dhugoomseetu gartee gaa jannataa seena. Akka kana jechu. Akka gartee gaa Ibnu Kathiir faan ji'u sanii. Duuba akkana wasaddaqa jechaani ka dhugoomse, bilhusnaa jechaani toohida yookiin tokkichummaa Rabbii san ka dhugoomse, yookiin jannata Rabbii san ka dhugoomse je akkana husnaan jannata. Fasanuyassiruhu je nama san wiliidha laaffifnaa je Rabbiin, lilyusraa jechaani waan laaftuudhaaf wiliidha laaffifnaa je, lilyusraa jechaani waan laaftuudhaaf wiliidha laaffifnaa je. Takka isiniin asii waan wilii januun qabdu, ni laaffifnaafi, dhugaan laaffifnaafi akka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu asiinu littaaqiiq hin jiru ni taati bar. Fasanuyassiruhu jechaan nama san dhugumaan ni laaffifnaafi, lilyusraa jechaan jannataafi laaffifnaa je, takkaa waan laaftuudhaafi laaffifnaa je. Waan laaftuu cufaa'uu gartee nama waan Rabbii karaa Rabbii keessatti horiidhaan sadaqatu ka Rabbii isaa sodaatu moo Rabbiin dalagaan inni dalagu cufti laaftuma taatiifi jechu. Ni laaffisaafi jechu Rabbiin. Yusraa jechuunis asitti jannata jettee hiikuu dandeessa. Yusraa jechaani jannataafi laaffifnaa je, dalagaan inni dalagu dalaguma jannataati je namni suni akkana. Takkaa waan laaftuudhaaf hogguu jette cufa qabata. Wahuma laaftuu taatee cufaaf akkana jechu. Waan karaa jannataan nama geessu karaa bareedaadha Rabbiin laaffisaafi. Akka kana duuba wammaa man bakhila immoo namni doynoome, aboo namni doynoome je haqa Rabbii gartee gaa horii isaa irraa is kan baafne namni doynoome, wastakhnaa jechaani ka duroome, eenyurraa? Amantii irraa ka duroome, galata Rabbii barbaadu irraa ka duroome. Afaan Oromootiin si himu jira, beekadhu, ati Oromoodha. Odoo silaa gartee afaan Arabaa taate ka gaarii na bira guutuudha. Wammaa man bakhila jechaan ammoo namni doynoome je, namni doynoome waan isa bira jiru ka doynoome. Ibnu Kathiir faan bimaa indahu hin ji'u. Maal jechu? Qabeenya fi kana kennuu dhabee karaa Rabbii keessatti eessatti guura? Horii ol kaayeetuma lakkaawa jechuudha bar. Akka Rabbiin suuraa dabrite keessatti hime sanii kanuma gartee sanduuqa keessa ganamaa galgala irra deemeetuma laaluu jira. Akka nama du'aan teenyeetti, yaa ilma namaa, biyya faranjii jirtaa miti, biyya feete jiraadhuuti. Dhabaalee yoochitti namatti kennattu dhabdees biitti tee faayyaa Oromoo akka isiin keessa jirtu ni gartaati. Namni sitti aanu hangam takka gartee egaa rakkina guddaa keessa jira. Horii wali qabdee biran taa'ini, sadaqadhu, karaa Rabbii keessatti baasi, ulamaa Islaamaatiin gargaarii fi maktabaa gurguddoo bitiifi, saba keessan hin irraanfatin. Akka kana jechuu bar ilmi namaa yookiin garumatti kenne yookiin miskinni biyya gartee egaa Ameerikaa tana keessa hin jiru, biitti jabduun tana yaa. Kanaadaa je. Duuba bakka feete jiraadhuuti bakki sadaqaa itti kennan dachii Rabbi guutuudha. Duuba Rabbiin akkana jee, wammaa man bakhilaa, aboo immoo namni doynoome je, horii isaa ka doynoome kan kennine, duuba karaa Rabbii keessa kan kennine je. Akkana silaa bakhiilummaan yookiin doynummaan nama waan isarratti waajibaa dide sani aslitti wanni irra dubbatamtu. San maleedhaas namuma gartee sadaqaa sunnaa kennuufaa didees numa qabatti jechu. Aboo namni doynoome immoo namni doynoome wasaqnaa jechaani ka duroome je Rabbihii jabnu Kathiir faan asitti waaqa isaarraa ka duroome, horii kana Rabbiin naan kenneen beeku, waaqa isaarraa ka duroome. Wakadhaba jechaani ka kijibsiise, bilhusnaa jechaan tokkichummaa Rabbii ka kijibsiise je, takkaa wakadhaba ka kijibsiise bilhusnaa jannata ka kijibsiise, galata jettu sanumaa bar. Akkana bilhusnaa jechuuni galata yookiin jannata ka kijibsiise, du'een namni galata galfama jechuu san jechu. Galata gaafa gartee gaa Ibnu Kathiir faan siin je'ees bilhusnaa biljazaa'i fi daari al-aakhiraa hogguu jiru galata jechuudha bar. Du'ee ilmi namaa galata galfamaa san jannata, husnaani jannata laa hin jirtu. Asuma Rabbi nutti haa bal'isu. Nuti gartee aakiraa fi maarree ba'asiyyoota jedhaniin jiranii, warri gartee gaa kaafamuu didu, hin kaafamnu kajuu. Duuba Rabbiin akkana jee, Aboo san namni kijibsiise fasanuyassiruhu jim nuti nama san ni laaffifna fuulduraaf ni laaffifnaafi takkaa'u dhugumaan ni laaffifnaafi maaliif lilusraa jabduudhaaf ni laaffifnaafi je dhiiroo jabduun tami duniyaa tanarrattis dubbuma gartee gaa jabduu qofa naanneessa ammoo aakhiratti jabduun sani ibidda rabbiin isa naqa jechu. Akka kana. Fasanuyassiruhu jechaan nama san nuti ni laaffifna lil'usraa jabduudhaa waan jabduudhaaf ni laaffifna je. Karaa jajjabduu wanni inni dalagu sanii karaa ibidda nama geeysu. Wanni inni dalagu dalaguma gartee ibidda nama nayxu jechu. Dalaguma ibidda nama nayxu dalaga jechuudha. Hay hadiisa keeysatti nabiin alayhi salaatu wassalaam nuun himne kullu muyassarun limaa khuliqa lahu je. Ilmi namaa kun cufti gartee gaa laaffifamaadhaafi je. Wahuma gartee gaa uumameef saniif. Kunis gartee gaa dalagaan inni dalaguus dalaguma ibidda nama nayxu. Kaan ammoo Rabbiin dalagaa gaarii laaffisaafi. Maaliif? Isaatu gartee gaa Rabbii isaa sodaatee jannata sanillee dhugoomse jechu. Duuba akkana jeeni saniif isa laaffifna je dhuguma saniini. Wamaa yughnii anhu jechaan isarraa waan deebifne maaluhu horiin isaa isarraa waan deebifne je waa takkallee. Idaa taraddaa jechaan hoggaadha bororee takkaa idaa taraddaa jechaan hoggaadha kololaatee waa takkallee irraa hin deebifne. Haaya. Maal fuulduraaf garte gaafa kam ibidda kololaatu taa'aati ka dabre goonee yookiin ka dhufaa jiru gooneeti siikuun ni ta'a. Akkana. Wamaa yugnii jechaane waan deebisu anhu isarraa maaluu jechaan horiin isaa waa takkallee waa irraan deebisu idaa taraddaa jechaan hoggaadha kololaati takkaa hoggaadha bororee finnaar hin jiru Ibnu Kathiir asitti ibidda keessatti gaafa inni borore san garte akkamii ibidda keessa bororaa Akkana namuma qarra irraa qaara godhi ga akkasani jechu takka akkanaa bar gaafa kana maa tana dhorkaa godheetiin hiiki'an naaf yaa jan sanni beeytaami yoom naa galtee huji takkaa wamaa yugnii anuu maal isarraa deebisa maaluu horiin isaa maal isarraa deebisa idaa taraddaa jechaan hoggaadha borore yookii takkaa kololaate ibidda keessatti hoggaadha borore hoggaadha du'ee ibidda seene horiin isaa maal isarraa deebisa. Waa takkalle irraa hin deebisu jecha. Ma jechuu kana hiikkaa lamaaniin hiike. Akka kana jechu. Taraa takka istifhaamiyya gaafa kana akkana gaafa jenne. Wamaa yugnii anhu maaluhu. Horiin isaa maal isarraa deebisa nama kana? Horiin isaa ka duniyaa tanarratti akkasi wali qabee itti dhukkaawee halkanii guyyaa qaatiraa bulee salaataan salaataan hin jirtu wali qabe sun hanga feetellee turi hanga feetellee turi. Du'umaaf teessa. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Ilmi namaa ammumaan bakka gartee oolan irra bakka bulanii wayyaa jette Oromoon maymaaysa namni isaan irra beeku hin jiru. Bakki oolan tun sitti hin taphatin yaa ilma namaa. Duniyaa akkanatti ati qabdu kanaas Rabbiin irraa si gaafatuuf taa'a. Maaliif hin kenninii? Horii si kennine san bakka tami kennite irraa Rabbiin si gaafachuuf taa'a. Akkana. Akkana wamaa yugnii anuu maaluu maal isarraa deebisa maaluu horiin isaa maal isarraa deebisa idaa taraddaa jechaan hoggaadha borore yookii kololaate takka hoggaadha du'e numan jettu sheekh ibn Uthaymiin faan du'uma jee bira kute jechuun aballa akkana idaa taraddaa jechuun idaa halaka jechuun hogguudha du'e maal isarraa deebisa faayidaan inni fiduuf ni jirti horiin isaa maal godhaafi waa takka illee siin godhu jechuudha. Qurxubiin saqaxa hin jenne ija tokko. Tokkuma. Akkana duuba maal isarraa deebisaa jee waa takkallee wanni godhuuf hin jirtu. Duuba namni ni lamuma jecha bakka horiidhatti. Takkaa'u namuma karaa Rabbii keessatti kennatu arjaa. Takka ammoo nama akkamii hoggocan. Doynuma namaati. Doynuma namaati jechuudha. Akkana. Duuba gartee egaa namni gartee egaa yoo horii tana hedduu namni fedhalleedha. Lubbuun isaalleen akkaan feetu dirqumaan gartee fuudheetuma ofirraa kennu saniitu lubbuu ofirra aanu ja'ama. Akkana jeeni duuba Rabbiin inna aleynaa jechaani nurratti jira lalhudaa jechaani qaceelchuun nurratti jira jee namayyuu qaceelchuun nurratti jira. Hay. Eessaa jallaan asii deema kunoo hee baqqalaan asuma hin jirooyi bilkeentar asuma hin jirooyi yaa maqaa faranjii beeytaa je duuba akkana asuma ka kabira hin jiruu jetta inna aleynaa lal hudaa rabbiin jammoo qaceelchuun nurratti jiraa namuu karaarra keenye karaan jannataa kana karaan azaabaa kana ee akka kana jechuu bar Inna aleynaa jechaani nurratti jira takkaa nurratti haadha lolutaa jechaani qaceelloo nurratti haadha jee namoonni qaceelchina. Qaceelloon nurratti haadha, karaa haqaa nama qaceelchuun nurratti jira. Gaari, karaa haqaa nama qaceelchuun nurratti jira je Rabbiin. Ee, akka kana duuba Rabbiin akkana jee. Duuba akkamitti nama cufan qaceelchinii? Nama cufa moo nama gariidha? Gaari. Duuba asitti ulamaa'in Islaamaa gurguddoon akkatti irraa dubbatan. Kakka Shinqiixii kun faan, kakka Sheekh Ibn Uthaymiin kun faan, rahimahumullahu ta'ala. Inna alaynaa lalhudaa oguu Rabbiin ju. Qaceelloon tun qaceelloo tami? Qaceelchuun nurratti jira ju kun. Gariin qaceelloo takka malee hun beeku. Duuba qaceelloon asii tami tan Rabbiin gartee nama cufaa'u qaceelchuun nurra jira? Cufa namaati beek. Zaahirri aayata kanaa Rabbiin if qabsiise lubbuu isaa uumaa qaceelchuu, namuu karaarra kaayuu. Ammoo akkanumaan wajji aayanni biraa hedduun gartee nama garii Rabbiin hin qaceelchina ta jettuutu dhufe jechuudha. Ammoo Rabbiin inna aleynaa lalhudaa jedhe asitti. Walitti araarsuu Qur'aanaa yookiin Qur'aanni gartee duraanuu wal hin dhabu, wal hin lolu, araara maal jettaa miti ji. Duuba waan nama biratti gartee gaa wal dhabe fakkaatu mee akkami jechu sun duuba. Aayata biraa hedduudhaatu jira. Rabbiin nama garii kan hin qaceelchin. Ammoo asitti qaceelchuun nurratti jiraa je Rabbiin. Mee aayanni biraa wal hin dhabuu yoo tokko jee hoo kanaan wajjin. Wallaahu laa yahdil qawma zaalimiin hin jiru Rabbiin. Orma lubbuu ufii miidhe hin qaceelchu Rabbiin ja'a. Aayata biraa keeysattiis Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, orma gartee karaa kiyyarraa bayan hin qaceelchu ja'a ammaas. Kayfa yahdi Allaahu qawman kafaruu hin ji'u bakka biraatti. Rabbiin akkamitti qaceelcha orma gartee gaa kafre ja'a. Inna aleynaa lalhudaa jechuun asii immoo nama qaceelchuun nurratti jira uumaa isaa je Rabbiin. Aayata akkanaa kanaan hoo Wal hin dhabu hogguu jenne dhugaadhaa wal hin dhabu jecha. Wal hin dhabu aayanni kanaafi kakkana ji'uu fi qaceelchuun nurra jira jechuun kuni wal hin dhabu jechu. Maaliif akkana? Qaceelloon bakka dhuftetti Qur'aana keeysatti wilii walii galaan wanni beekuu qabnu Al-hudaa yusta'malu fil Qur'aani khaasan wa aamman jedhu ulamaa'in Islaamaa. Qaceelloon bakka dhufetti qaceelloo walii galaa jira. Qaceelloo immoo nama gariidhaatu jira jechu. Kuni kan Rabbiin inna aleynaa lal hudaa je'e kuni qacello walii galaati. Namuu Rabbiin karaarra kaaye. Akkana karaarra isin keenya jedhamuutu karaa gartee daanimeef karaan kun hamaadha, karaan kanaa gaariidha. Karaa qaceelloorra namuu kaaye. Kana kan Rabbiin gartee nurra jira jiru kuni fal musbatu al'aammu jedhan qaceelloo walii galaa namuu Rabbiin karaarra kaaye. Kan dhabamsiifamaa ta'e immoo qaceelloo nama garitti gartee khobxaa'u, nama garii Rabbiin hin qaceelchu. Sun kami? Ka akka zaalimaa, ka akka faasiqaa, badaa namaa ka ifii badee, jallaa namaa ka ifii jallate. Falammaa zaaguu azaaga Allaahu quluubahum hin ji'u. Isaanii jallate tanaaf qartee isaan eeganaa qalbii isaanii jallifne ja'a. Duuba ka akkanaa kana qaceelloo khophuu jedhaniini kana Rabbiin hin qaceelchu malee qaceelloo walii galaa Rabbiin nama cufaa'u qaceelche jechu. Akka kana. Idhan ogguu kana jenne ta gartee gaa nama gariin qaceelchu jechuu kana himuun zaalima, faasiqa, akkanaa kana Rabbiin hin qaceelchu jechuun kan hin dhabamsiisu jechu kan Rabbiin nama cufa karaa irra kaaye kana. Walihaadhaa yaquulu Shinqiixi rahimahullahu ta'aala oggaadha ju aalimni Islaamaa guddaan sun baqiyyatun min baqaaya salaf ulamaa'ii gartee dabrite gurguddoo irraa kaafee rahimahullahu ta'aala bakka tanatti akkana ja'a. Wa nafyul akhassi laa yastalzimu nafyal a'ammi ja'a. Kakkanaa kana badaa akkanaa kana zaalima faasiqaa warra akkanaa kana hin qaceelchu jechuun kaan hin qaceelchu hin dhabamsiisu. Duuba qaceelloo tanaatu ta walii galaa jira. Rabbiin nama cufaa'u karaa qaceelloodhaa ibseefi jechuudha. Innaa hadeynaahu sabiila immaa shaakira wa immaa kafuura. Ka fedhe ni kafraa, ka fedhe kunoo karaan kana. Hadeynaahu najdeyni. Karaa Rabbiin irra kaaye jechuudha ban namayyuu. Tanaafuu Sheekh Ibn Uthaymiin faanis asitti silaa bar amma wanni kun aayanni kun lamaan wallaala jechuudha. Aayanni akkana jiru kuni silaa wallaala. Ka akkamitti wallaala ogguu jennu Rabbiin kunoo qaceelchuun namaa nurratti jira je'e kaan hin qaceelchu ja'a yoo namni siin je'e wal hin dhabu jechu. Tanaafuu Sheekh Ibn Uthaymiin faanin rahimahullahu ta'ala Rabbiin asitti if qabsiisee namaaf uumaa isaa kanaaf karaa qaceelloodhaa san gartee gaa kana je'ee ibsuu if qabsiise. Kanarraa asitti tami hogguu jan qaceelloon asii qaceelloo karaarra nama kaayuudhaati. Kunoo karaan kanaa si ibsine jechuu. Kana Rabbiin qabsiise jechuu. Maaliif jennaani akka namni gartee gaa namaaf Rabbi irratti gartee wani Rabbi hin qaban akka hin taaneefi jechuudha bar. Akka namni gartee gaa Rabbi hin qabneef yookiin gartee wani Rabbi hin qaban nabiyyoota nutti hin ergine, kitaaba nutti hin buufne akka namni hin jenneef. Aayata biraa keessatti Rabbiin akkana jee, rusula mubashiriina wa mundhiriina li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatun ba'da rusul jee. Rabbiin wanni ergoolee ergeef ka warra isaanitti amane gartee gaa gammachiisanii jannataa isinii jira, warra didellee azaaba kunu azaaba seentan jedhanii himanii. Kitaaba Rabbiin itti buusee wanni ergeef maali jennaan, li'allaa yakuuna linnaasi akka namaaf hin taaneefi alallaahi Gooytaa irratti hujjatun qaceelfamni yookiin wani Rabbiin qaban akka namaa nutti hin ergine kaa nuti quba hin qabnu akka namni hin jenneef ba'da rusul jedhe eega ergoolee ergee idan akka kana jechu kunoo tanaafuu asitti sheeyninis rahimahullahu ta'ala qaceelloon bakka lama qootamti je wal hudaa noo'aani jechuu bar qaceelloon lamuma huda tawfiiqi Tan Rabbiin qaceelloo irra nama kaayu nama gaxxamsiisu qaceelloo sani fahadhaa laa yaqdiru aleyhi illa Allaahu azza wa jalla Rabbi malee namni danda'u hin jiru. Abbaan fedhe. Tun tami jechuuf teenyaa eegi. Ta lamadaa immoo hudaa irshaadin wa dilaalatin ka karaarra nama kaayuudha, ka nama qaceelchuudha. Kana fahadhaa yakuunu min Allaahi kunoo kan Rabbiin jiru kana kunoo la. Rabbiinis irruma nama kaaya wa min alkhalqi Uumaan Rabbiitis nama numa qaceelchiti, wa mina rusuli ergooleelleen numa qaceelchiti jechuu namaa'u akka kana jechuu. Idan ogguu kana jenne tun tarraa boodaa tana jechuudha bar. Akkana tan Rabbiin gartee nama cufa qaceelchu tan ambiyooniniis danda'u tan namni biraatis danda'u sani tan Rabbiin garte inna aleynaa jechaa nurratti tahaadha lalhudaa qaceelchuun nama cufaa'u qaceelchuun nurratti tahaadha je karaa haqaa bayaan sun nurratti jira je sanii jaluman kaa. Jalumaa qabnaa beekadhu. Karaa haqaa bayaan sun nurratti jira. Nama garii akkana beekaa bar. Akkana jeeni duuba wa inna lanaa jechaan numa qofaaf tahaadha je Rabbiin numa qofaaf tahaadha. Maarreen lalaakhirata je guyyaan boodaa sun numa qofaaf tahaadha. Waluulaa duniyaan tunis teenyuma. Anuma qofaaf tahaadha je. Akkana aakhiraan sunis teenyuma duniyaan tunis teenya. Faanzartukum jechaan isinniin dinniine Muhammadiin akkana jiini jeeni faanzartukum isin dinniine naaran jechaan ibidda talazzaa jechaan belbeltu isin dinniine je ibidda belbeltuu je takkaa ibidda qabsiifamtuu taate isin dinniine yaalma namaa ibiddatti hin gubatin odoo beeytuu Odoo beektuu lubbuu tee gartee gaa ibiddatti hin kennin. Kunoo Rabbiin naaran talazzaa ibidda belbeltu jechaadha bar. San isinii dinniinee je laa yaslaahaa jechaan isii waan seenu ibidda san waan seenu illa lashkaa jechaani hongawaa malee waan seenu je hongawaa malee malee waan seenu. Ka wanni Rabbii hogguutti himan asitti keessa gad hin seenne. Duniyuma gartee xiqqishoo tana ka bara gabaabaa kana jiraatuuf jecha maal dalaga? Ka nabi arrabsuu jira bitamee kachi deemee nama gartee islaaminaa irra dhalate nyaatumamma kennaniifiif damoosamma baasaniif yoo dameessa of beeytees fijumamma harkatuuf jecha ka gartee bitamee qeensi abaluu fi maarree abalu je'anii maqaa fedhaniin haa yaamanii ifii jallatee namaa jallisu jiru jira. Rabbi isa haa sodaatu du'aaf taa'a. Abbaan isaa yookiin akaakon isaa bakkatti kute san dhaqumaaf taa'a inninis. Tanaafuu kana jeeni laa yaslaa ibidda san waan seenu isii seenee waatti waadamu illa lashkaa jechaani hongaawaa malee je hongawaa malee waa hin seenu je Rabbi nun hongeysini. Dhiroo namni akkasii sun kami jennaan alladii hongawaan suni kazzaba jechaani ka kijibsiise ergoolee ka kijibsiise je. Takkaa waan Rabbiin ju cufumaa'u ka kijibsiise. Watawallaa jechaani ka garagalee amantiirraa ka garagalee. A'rada anil iimaan hin ji'u Qurxubiin faan. Akkana amantiirraa nama garagalee boodeemaa nurraa. Karaa warra gartee gaa karaa warra xayyaara samii keessa oofuu kanaa gaariidha. Akka kana jee ka gartee gaa jallatootu jira jechuudha. Ka akkanaa kuni allaatti hangamillee barartu jetti Oromoon duuti siidhaa lafa humacan. Bakka san dhaqumaaf teessa. Na facaasaallee jettu gartee gubaa na facaasaallee jettu Rabbi waluma si dachaasuu ta'a. Akkana akkasii sanii hongawaan sanii wasayujannabuhaa jechaan isii fageeffamuu isiirraa fageeffamuuf ta'a. Al-atqaa jechaani irra sodaataan takkaa namni Rabbi sodaatu wiliidha isirraa fageeyfamuu jiraata jee. Ibidda san irraa fageeyfamuuf jiraata. Namni Rabbii isaatti amane ka Rabbii isaa sodaatu wiliidha irraa fageeyfamuu jiraata jeen seenu. Mee namni Rabbi sodaatu sun kami jennaani al-atqaa hogguu jenne irra Rabbi sodaataan jechu silaa kanummaan Rabbi sodaatu irraa fageeyfamuu ta'a jechu namni sodaa Rabbii qabu. Alladhii namni sunuu yu'tii ka kennu, maalahu jechaan horii isaa ka kennu je, eessatti kenna karaa Rabbii keessatti ka kennu je, akka Abuu Bakrii kana faadha isa keessa buute, horii isaa ka kennu je duuba inni sun yatazakkaa qulqullaa'uu barbaaduudhaaf jecha maalirraa hogguu can akkana tanaafuu gartee xaharamuu barbaaduudhaaf jecha. Akka kana xahramuu akkam numa beekanii gartee egaa sheekkan keenyaas akkana janii nuu himanii akkana yatazakkaa jechaani qulqullaa'uu barbaaduudhaaf jecha je maalirraa akkana diliirraa qulqullaa'uu shirkiirraa qulqullaa'uu kana jechuudha bar takkaa itti gaafatama Rabbiin maaliif hin kennin ji'u san gartee san jalaa bahuudhaaf jecha akka kana jechuu. Rabbi biratti gartee egaa qulqulloomina barbaaduudhaaf jecha yoo jenneen ni taha. Yatazakkaa jechaani qulqullaa'uu barbaaduudhaaf jecha. Haana arkanii haa dhagayaniidhaadhaaf malee kanaaf kan kennine ja'a Kaazin faan asitti. Yaxlubu an yakuuna zaakiyan cinda Allaahi laa riyaa'an. Nama qulqullii tokko gartee haana arkanii haana dhagayaniifis kan kennine akka kana jechuu bar. Walii galatti gartee qulqullina barbaaduudhaaf jecha jinni sun ka kennu. Wamaa li ahadin jechaanii tokkoo namaatiif kan tahin indahu isa biratti kan tahiniifi tokkoo namaatiif ahad jechuun kun waa heddu fixa. Wamaa li ahadin jechaanii tokkoo namaatiif kan tahin indahu isa biratti min ni'matin galanni kan hin tahinii jiim takkaa min ni'matin jechaani harki kan hin tahinii tuysaa jechaanii ta galata galfamtu Harki galata galfamtu akka kana jechu takkaa galanni galata galfamtu isa bira kan ta'in saniif jecha ka namaan kennin Rabbumaaf jecha horii isaa ka baasee kennu jecha. Maaliif jecha kuni gartee gaa Rabbumaaf jecha fuula Rabbii san barbaaduudhaaf jecha. Fuulli Rabbi itti haa tolu jetti Oromoon takkaa fuula Rabbiitu hin dhabamsiifne. Duuba akka kana jechu ayata sifaa beeqaatam akka kanaa bar Wamaa li ahadin indahu min ni'matin nama gartee abaluuf galata galchite yoo jedhan lakkiisanii man rabbumaa jechaan kenne waan namaan narra jiraan kan hin ta'in jechuudha. Wamaa li ahadin jechaani nama tokkoof kan ta'in indahu isa bira kan ta'inii jee min ni'matin jechaani galannitu isaa jechaani galata galfamtu kan ta'inii jee takkaa harki galata galfamtu kan ta'inii maaliif jecha kenne duuba wanni takkalleen hin jirtu rabbumaaf jecha. Fuula Rabbii barbaaduudhaaf jecha, Rabbummaan galata naa haa galchuu jecha kenne. Kunoo Rabbiitu hime. Illa ibtighaa'a wajhi Rabbihi. Fuula Rabbii barbaaduudhaaf malee, alaalaa jechaani Waaqa ol ta'e san, fuula Rabbii ol ta'e san barbaaduudhaaf maleedha je. Akkana, fuulummaan Rabbii isatti toluu barbaaduu garte. Saniif jecha kenne jechu. Waan kennu ilmi namaa as keessatti tun amma ikhlaasa jedhaniin. Dalagaa takka, dalagaan ilma namaa hanga feete yoo sadaqatte sirraa hin fuudhamtu waa lamaan malee jenne. Wanni lamaan tokko Rabbiif jecha godhuu jechu. Kunoo akkanaa kana laal. Qulqulloomina Rabbumaaf jecha jechu kennuu. Ka lamadaa karaa irratti kennuu jechu. Akkatti kennan takka gartee mutaaba'a jedhanii. Hin taatu karaa saniin malee. Duuba galanni kan jirree fi nama tokkoof galata kan galchine fuula Rabbii olaanee barbaaduudhaaf maleedha je. Wala sawfa jechaani wiliila yardaa jechaani jaalata. Galata isaa kan amma duniyaa tanarra kene kana wiliidha jaalatuu jiraata je Rabbiin galata galcheefi wiliidha gartee egaa jaalachuu jiraata jechu. Amman geenye bar. Abaluu maarreen maal goote abaruu maarreen maal gooteen numan gayini jechuudha bar birraa tun barihin hin je'anii oromoon guyyaa galataa sanii tun dhufini wiliidha jaalachuu jiraata fijaa isaa san kan asi kenne sanii wili arkuu jiraata gaarii isaa ta dalage san wili qunnamtiin ammaa miti yaa rabbi nutummaan warra kenna warra kennatu yaa rabbi nu godhi jechuu qabna sanuti kennannaahi namni lubbuma fi beekuu qabaa bar. Akka kana duuba Rabbiin akkasitti hedduu gartee suuraalee boodaa kana keessatti waan faallaa walii jiruuni hedduu kakate. Kakuun Rabbii duuba waan jabduudha. Wanni Rabbiin irra kakate dalagaan namaa wal dhabdii. Kunoo dhageeffadhaa, dalagaan namaa adda addaa. Yaa Rabbi, dalagaa gaarii nu laaffisi. Dalagaa gaarii irra, yaa Rabbi, nu kaayatanii fi jaalattu. Asumaa kun waanuma haraam gurgura, daldalli isaa kanuma. Kun asumaa waan gaarii gurgura. Ilmi namaa ayliis Rabbiin namaa kenne, nama waa beeku tokko Rabbi nama godhe. Eega dalagaan namaa adda adda taate, ulamaan islaamaa akka jettu, namni dalagaa fokkattuu irraa eeggatee dalagaa bareedduu dalaguu qaba jechuu. Waan haraamin hin naggadin, yaani hin daldalin. Akka kana warra dalagaa gaarii dalagatu Rabbi nu haa godhu. Arraaf insha Allahu ta'ala ni gaya. Suuraa takkittii tana namni ma'anaa isaa yookiin hiikkaa baree jala katabatee bare barnoota guddaadha barate jechuudha. Hongeeffamaadhaa miti jechuu ka Sheekh Ibn Uthaymiin baanu, ba'du naasi mahruumun min kitaabillaahi azza wa jalla. Kitaaba Rabbi irraa hongeeffamaadha. Waa takka irraa quban qabu. Yoo hifziidhaa halkanii guyyaa kanaan na'uu ni jira. Tuni khasaaraa guddoodha jechuu. Rabbiin kitaaba gartee akka itti dalagan, hiikkaa beekan itti dalaganii fi akka gallallaalaniif Rabbiin nutti buuse. Arraaf asuma irratti haa dhaabnu. Baarakallahu fiikum. Guyyaa insha Allah torbaan dhufu, guyyaa Kamisa dhufuun walitti deebinutti, yeruma akkanaa Kamisa dhufu darsiin suuraa irra dhaabne irraa eegalla. Akkas insha Allah guyyaa asidduu jiru kana guyyaa ijaazaati insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Achirratti kakuu asirra dhaabnee, asirratti wanta goone jecha sheekh, yoo wanta irra dhaabnee of kenna taa'ee akkuma sun geessan kaanni axafamaa miti atfiidhaan deemaa miti. والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى itti jala yoo jira.